rola ay maal gajian guyyaa jirumee jeebadee namnati ni manne nani na dhufun jiru ani emotional ta'e badee ay akka jenne saditti arti daltu duuba kana bidaan gubaa qabdu ana harree godhu fotoon profile godhan jenne gurbaan kun yes akkas jee minjiru tilkiin kaasu teekistiin deebisu no hulintaatu halee nama kumaa fi maal irratti wanni godhatee bar nama kuma tokko fi dhibba afur irratti waadaa san seenee deeme yes waadaa san seen waadaa guutuu qaba yaar bashir sheer godhamee ijoollee isaanii waadaa san guutuudha qabaa itti bufe murtii guutoo akkasiiti ani akka inni na wajjin taphanne duraanuu hin beeka inni wajjin taphatee ijoollee xixiqqoo yoo taphate ijoollee xixiqqoo safarraa wajji wardaa galchuu warri ata wardaa obboleettiin hin ganne hin jirtullee asirrallee namni mooditara lakkoofsa tokko barreessiif hin erganii galchita anni hin dhabe warri mooditara qabu eessa hin jaabar nin galcha naafani qaba nameetu qaba eessa jiramee warri wardaan as jalan jirtu wallahi wardaan mee lakkoofsa lama barreessi by the way wardaan osoo qiyaamaan tun samii gabbuutee lafti ol siitee samiilleen gasiite nutti sinaartu anaa wajji soori loltu maaliif ni beektaa amma obboleessatti yoo aarte fakkeenyaaf hin baana obboleettummaan haasi dhalti yoo obboleessatti aarte haguma bari'uutimi yes anaafisi iddoo wanni jiru hagana waggaa afur hagaan beekutti tawardaa akkasittiin bira dabre ergeefitiin jira yoo seenuu barbaaddeef isiinuu ni seenti qabiraa mooditarri ni galcha wanni isin himuu barbaadu namni tokko ijoolleen teenya hararge isaa ta'u ijoolleen Oromoodhaa ijoolleen dubartoonni keenya hedduun teekistii naa barreessan likki na dhaggeeffadhaa teekistii hedduu naa barreessanii gaafii hedduu namni na gaafatu ni jira kasirkiin Oromaan naa dawwal ni jira biyya keessas Ameerikaas Irooppis eessas haa ta'u oomanii galchi ati mooditaraan sii kan naatii barreessi meerii lakkoofsa tokko barreessi okay meerii galcha honoo sii kanneen jira waan fardii takkaan dubbachuu barbaadeeti wallahi waan rabbillee namillee jaalatu isinitti himuu barbaade waan biddeena abjuu akka namatti hin taaneef sirri dhaggeeffadhu nama hedduu dawwalee na gaafata takkaa kana durallee dubbadhee hin beeku yoo feetan viidiyoo kana rikardi godhaa kati kaadha ani murtii guutooni dur akkuma namni hundi beeku jaartiin qabaachuu ture ilaa intala arsiitii wajjin jiraachuu ture egaa adda baane waggaa lamaarra amma jaartiin qaba jaartiin an qabullee intala warraa haramaayaati so intala harargeeti maybe maka gosa isillee dhoonna irraa eegamu gosaan nuti warra gosaatti miti so jaartiin qaba please akkasitti bitanii namni akkasitti naa barreessitus ta'e namni akkasitti na dubbistus ta'e akka obboleessa keetitti akka hiriyaa keetirraa haafee akkaan jaalatti qabuu fi akkaan agartee namaan jaaladhu qabu akka na beekuu asumaaniin dubbachuu barbaada obsaatiif omeni Assalamu alaikum. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh galte guutoo bira taa'u jira akka waadaa yeroo laalina obboleettii keenya yeroo fedha fayyam TV yeroo fedha danda'a durani hin dhaabina dawwaloo ana isin injee arraaf kana fuudha wallahi abo abusa o balle saboni de dano do je kulubakida bifa wel badera Kana himi barbaadami meeqaasi jecha boyaa jira maal jettaaye no meri akasi mi terapistu adu wayin si madagi wallahi ani amma rabbi len tokko
mootummaan biyya kana bulchulleen tokko jaartiin tiyyalleen takka jeetin amanee sadeenu walitti hidhee jira. Shari'aa lafa rayyamte kaa. An shari'aa tiyya baafachuu hin danda'u akka seeraa haaraa. Duba meeqaa si booyaa jira ammayyee. Qoyaa tina jaalatta meerii fakkeenyaaf. Anaa miti meeqaa jira nu kanatti mataa jirtu siifi murtii guutolitti. Ana amma siin jaaladhee maal fidda? Siin jaaladhaa. Siin jaaladha. Akkuma jaalala dhugaa sammoo. Jaalala dhugaa. Wallaahi billahi. Wallaahi. Booyaan. Murtii asumatti sitti fagoo barbaadda. Fagoo barbaadda asuma awas baate. Maaliif ni faayida? Isa si bira kun sila si bira kun wayit. Biroon kun waa. Hai. Isa si bira qoyan. Yaa murtii guuta taa'e kaa baafachuun dadhabee baran. Wallahi rabbi guyyaa qiyamaatti sidii sinamaan jaaladhuun qaba rabbii. Murtii guutaan dhiyoon tana maaliin siin jeema? Naabaanii si argee siin jeemoo siin jenne rabbi sodaadhu. Mirga kee milaa mirga qofoo osoo hin taane bitallee ni qabdaa habiibti. Oomanii narraatti mukaa. Harbuutaan. Maal jedhu? Iftuun tunoo. Dawaan ofii akkana. Abbatu eeggata waan Jaartiin ofii takka gaadha baana. koo afur maal godha si Dhageessee? afur fooliin boon jalaa tuuta. Aboo afurmaali ani rabbiinis tokko mootummaanis tokko jaartinis takkatti namanaan jeesinii mee bar. Haramayaa New York la fakkaachuu lammaha. Mary ay shaydi baale robe dhagain shaydi bibu hararge lufe asana isli madura kaili tejal Sheekhaan jeenga doofaan roobee jee. dobar robe lamba gaza bite omeni da nai Lambaaroo beeti bar. Lamba. Litu jira litu. Ani sin jaaladha. Samira obboleettii tiyya obboleessi kiyya ka jaartiin qabne lafa jira please isatti hin siqan dhageessee mee fullee lubas omeni keessa waan kana itti himuudhaaf ture. Ani jaartiin qaba jeetiin galgala itti himuudhaaf ture. So Bositi beti khatai ti khamal kha kuno meri ni saskei sadueti sagal gu badda chirti ti alta tai arabaake taafte annin jiraafo talafa jirtu. obboleessi kiyya kunoo asirra jira itti naa heerumi please. Kamiin obboleessa fee. Maftii takkaan as jalaa saayiba teenyaa qoyoo waliin galchaa. ol galchi me Tokko barreessi yoo. Ati. Okay, galcha. Eenyuun galcha? Nama maftii jawootu ergatee ture yeroo galchii agartee. Dhagee. Ani ndoom shari'aa Samira. Murtii an akkana siin jennaan ifa godhuu baate Oromoodha. Of course wallahi gaadii jalaa suugaa kanaan ifa godhuudha godhe. Dhagee. Miira keessan gale wallahi miira keessan gale. An jaartiin qaba namaan jaaladhuun qaba tanin ishii malee nama biraa gizeen akkana laalu dhalaan hundi dhiirana fakkaattuun qaba waan ta'eef please obboleessa kiyya garuu ka hin fuudhinis ka agarte fuudhee hiikas hundi hedduun qaba yoo feete. Dhagoo jirtaan? Inni godharee obboleessa fa'i. Ana yoo ta'e. Alanti falagoitaa te bariti oksi. Kashtii Namoota kana bakka oduma ajandaan sitti hammaataa jiruutiin bakka anis teetis natti hammaataa. ana daddaga yaayya siifin